Numa ilmaan qabdu loltiin haati manatti adaba kee godhi. Lolti ijalli ni qeebalti. Asitti immoo ijoollee loluu hin dandeessu. Xiqqaa kanaanuu loltu gaafa amma 18 ga'e addaa'uu fixattan. Ijoolleen amma 18 akkana saalaalaa eeyidinaan jee tokko laa. Nu sa'a takkaan na hafe, daqiiqaa maarroon na hafe, daqiiqaa shanii hafe, hoggaa isiin matarra geesse oo jeet achumaan alakkute. As hun deebi shaamaa dhaamsee kutee bar. Shaamaa amma 18 godhee achumaan kute. Ilmaan bofaa jedhaniin kana biyyi teenyatti ilmaan bofaa bofni ni dhala malee hin guddifatu. Ta garaa gabbaate fiigdee gara seenti, ta garaa gabbaate hogga ta boodaa baate ilmoon takka bofa bira hin jirtu, bofni kophaa jira. Biyya ilmoo bofaa ilmaan guurree dhufnee beeka. Jiruu jireenyi keenya wal dhabaadha. Akka jaarsaa jaartiin itti jiraattu wal dhabaa, nuti wal mari'anna. Jaartiin bakka takka deemuu yoo feete jaarsa gaafate, har'a bakka kanaa dhaqa, habootiyya bira deema. Adaadaatiyyan dubbisa, warra keenyan dubbisa. Na wajji dhayna, warra keenya wajji dubbifna. Lakki ani hojiitti hin jira, atumti deemi. Wal gaafatan. Asitti bakka dhayxu jaarsa gaafatuu jechuun xiqqeenya jechuudha asitti. Faalla moo faallaa miti? Maa ustad? Faalla. Akka nama xiqqaatee yoo waa'u uf xiqqeessee yoo waa'u gabroomee akkasin lakkaawa. Ati ammallee gabruma badawuma ammallee ati. Mataan jijjiirratu. Nama garaa isuu jira beek. Akkuma wal dura dhufee wal jallisaa beek. Man khabbaba imra'atan alaa zawjiha. Akkana jee beeki nabi. Namni intala takka jaarsa sirratti jallise ibidda jahannam argata jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Jaarti warra nagayaa wajji jiru jallisanitti. Umrii isaanillee akka laalanii akka walirra wayyaan namni biyya teenyaa umrii waliin fuudhuu bar. Ni beeytanii mi? Moon beeytan? Maalin eenyutti naasa'u jiraan? Namni nasiibuma karra guddaatu muciyyoo xiqqoo fuudha. Yoo feete nama guddaa tokko mucaa xiqqaa tokko heeruma. Madaalliin kun asiin magaalaa yoggoo walitti dhufe xiqqoo wal dhaba. Mana barnootatti illee ijoolleen na qaraa naa himan. Haati dhayxee ilmoo geessitee fuututuun hay haati tee dullettiidha jedhaniin ijoollummaatti xiqqoon sun. Haadha nama jibbisiisanii beek. Jaarsaa jaartii wajjin magaalaa gabbee hay adeera keeti biyyaa dhufee jedhaniin jaarsa. Shoof laal maal jechuu kana jechuun ergaan tun. Adeera keeti biyyarraa dhufee jaarsa immoo inni maanan kun maal jechuu amma maal jechuutti hima nam. Miciyyoon mufattee boru maal yaan maal taate lakkii humaan taane. Hay edaa nama guddaan hin deemaan jechuu. Bar sheekha bar sheekha akkanuma bar sheekha. Anamma dhugaan isiniif jira beek. Waan ijaan argan isinitti himatu. Kun amma warra kaayoo bultii diiguu jechuudha.